Hanni fi malaammaltummaan uummata Itoophiyaa mara biratti waan fudhatama hin qabne, uummanni biyyattii qabeenyi karaa hin malleen akka hin horatamne, duudhaalee gaggaarii aadaa fi amantaa dhorkuu qaba. Faallaadhuma duudhaa gaggaarii kanaa namni hatees ta'ee malaan malee yoo qabeenya horatees barteen jajjabeessuu bal'inaan mul'ataa jira. Kun fudhatama akka hin qabne abbootiin amantaa kan ibsan. ሌብነት በኢትዮጵያውያን ዘንድ በጣም የተወገዘ የተጠላ ከሕፃንነታችን ጀምረን እንዳናደርገው የሚመከር Hanni lammiilee Itoophiyaan waan garmalee jibbamuudha. Daa'imummaa keenyarraa kaasnee waan irraa dhorkamaa fi gorsamaa turreedha. Dhaabbilee amantaanis aadaanis duudhaalee uummataa biroonis waan gonkumaa hin jajjabeeffamneedha. Yeroo dhiyoonas garuu hanni babal'atee inumaayyuu bartee nama hinatiin qaanessuu fi kanate immoo kan jajjabeessuu fi akka gootatti ilaalu uumameera. ተስፋፍቶ እንደውም ያልሰረቀ የሚወገዝበት የሰረቀ የሚከበርበት እንደ ጀግና የሚቆጠርበት ደረጃ ላይ ደርሰናል። Hanni fi malaammaltummaan seera biyya lafaa qofaan osoo hin taane mootummaa samii irrattis akka nama gaafachiisu abbootiin amantaa ni ibsu. ይሄው እስከ ዛሬ ይለፋር 42 ዓመት አገልግሏል። Kunoo hanga har'aatti inuma hojjeta. Konkolaataadhumallee hin qabu naan jedhu. Dhugaa isaaniiti hin qabu. Garuu immoo waan naaf hin malle argachuu fi sammuu koo dabarsee hin kennu. Hanni haqa namaarra dhaabbachuuti. Waan naaf hin malle argachuu jechuun biyya koo akkan gurgureetti qoonqoo hiyyeessarra akkan dhaabbadhetti natti dhagahama. Qoonqoo hiyyeessarra dhaabbachuun waaqarraas dhaha kan namatti fiduudha jedheen yaada. ነማስበው የደሃ ጉሮሮ ላይ ቆሞ መብላት Mootummaan ida'amuu hannaa fi malaammaltummaan danqaa imala badhaadhinaa ta'uu hubatee adeemsaan hir'isuuf tarkaanfii fi fudhatuu cimsee kan itti fufu ta'uu ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ibsaniiru. ስርቆት እንደ ወንዝ ነው። Hanni akka lagaati namni laga ce'uu barbaade daakuu danda'uu qaba. Biyya tokko keessatti namni hannarraa bilisa ta'uu barbaades akkuma nama qofaasaa daakee laga ce'uuti. Namoonni 10-20 hannarraa bilisa ta'uuf yoo yaalan waliin ta'anii yabala tolchanii ni ce'u. Ammarratti hooggansa hedduu hordofaa waan jirruuf namoota muraasa hanna jibban uumuu dandeenyeerra. Warreen muraasa daakanii ce'an horannee jirra jechuudha. Baay'achaa deemanii yabalaan kan ce'an dhumarrattis riqicha hojjenna. Hundi keenyayyuu lagicha wal qabannee kan ceenu akka taanuuf cimnee hojjechuu barbaachisa. Ta'uu baannaan guddannee dhiisnee hanni jiraannan hiikaa hin qabu. ቀዝፎ እንደሚሻገረው ማለት ነው። ብዙዎቹን አመራሮች ስለምንከታተል ሌብነትን የሚጠየፉ ሰዎች ጥቂቶች የግል ዋናተኞች ማየት ጀምረናል። ይሄን ወደ ቡድንና ወደ ሀገር ለማሻገር መጀመሪያ ጀልባ ሰርተን የተወሰኑ ግሩፖች የምንሻገር ቀጥለን ደግሞ ድልድይ ሰርተን ሁሉም ዜጋ የሚያልፍበትን መንገድ መፍጠር ያስፈልጋል። አለበለዚያ አላደግን ሌብነት ካለ ዋጋ የለውም። Hawaasa hannaa fi malaammaltummaa jibbuu uumuuf hojjetamaa jiruun cinaatti tarkaanfiin olaantummaa seeraa yakka hannaa fi malaammaltummaa irratti fudhatamaa jiru cimee kan itti fufuu ta'uunis ibsameera.